Egaa akkuma argitanii obboleettiin keenya kun maal jettee jirti? Lubbuu maaloo ani daataa fayyadamaa madaamiin naaf guutuu didde jettee na fakkaate. Madaamiin birrii keetiin guuttadhu jettee yeroo hedduu kaleessa illee isinitti himee jira. Wanta baala kana akka mana arabaa kana keessa bagduunis kan jedhamu guyyaa kaleessa viidiyoo hojjedhee fideenna ijoolleen baay'een nallee miila kiyya na'iitaa jettanii waan kana viidiyoo kana akkamitti akka miicamu akkamitti akka hojjetame akkamitti akka ugamullee isinii hojjedhee isin agarsiisa jechuudha. Akkamitti akka bishaan itti nagellee xumura isaallee viidiyoo biraa irratti hojjedhee jira. Dhugaa dubbachuuf namoota akkuma kalee qabdan wanti kun waan baay'ee gaariidha. Garuu sirriitti miicuu qabdanii jechuudha. Maaliif owwaara waan adda addaa qaba. Keessa isaallee ilaaluu sirriitti barbaachisaadha. Maaliif baala fa'i wal makaniiru marga fa'i wal makanii jiru waan ta'eef sirriitti miicanii xiqqoo hojjetattanii dhuguu dandeessu. Mana kanaan nama lamatu miilli isaanii dhiitaa isaantu dhugaa jechuudha. Dhukkuba kalee qofaaf osoo hin taane nuti dhaabachaa oolla waan ta'eef kushina arabaa kana keessa miila ta'u yookaas namatti furfuruuf baay'ee gaariidha isiniin jechuu barbaada. Waan miidhaa isinirraan geessisuu hin qabu. Hin dhugamaa jechuudha. Hin nyaatama kanaa illee salaaxatti gootanii illee nyaachuu dandeessan warra dhugaatisa jibbitanii akkuma beektan arabni salaaxatti goote nyaatti jechuudha. Garuu akka ajaa'iba kanaa miicuu qabdan jechuudha. Okay, gaafii obboleettii kiyya deebisaa fi maal jettee lubbuu ani daataa fayyadamaa madaamiin kiyya naaf hin guuttu malli kiyya maali waan akkas jechuudha. Barreeffama akkanaa ijoollee sadii akka argee ture bira darbee dhugaa dubbachuuf waggaa hedduu mana arabaa kana keessa ture. Ani guyyaa takka waayifaa makaa jedhamu ija kiyyaan argee hin beeku. Yoo na amantanis amanuu baatanis namoonni na beekan ni jiranii maqaama waayifaa jedhan sana ija kiyyaan arga osoo argee yoo hin beeku ta'in na jedheetanii yaaddaa jira. Waayifaa makaa jedhamu argee hin beeku jechuudha. Fakkeenyaaf riyaala 110 guuta biyya kana. Ka Saudi kana riyaala 110 guuta ji'aan nan gahuu jechuudha. Ji'aan na gahuu dide yeroo dura birrii 65 fayyadama ture. Birrii 65 ni fayyadama jechuun namoonni iimoo fa'aa qofaa iimoo akkas hin jiraame viidiyoo ilaaluu dhiistanii barreeffama waa tokko dubbistu yoo ta'e birriin 65 sin gahaa jechuudha. Riyaala 65 biyya kana gen viidiyoo ilaaltu viidiyoo namni isinitti ergaa karaa iimoo isinillee itti ergitu irra caala iimoo viidiyoo namatti ergu baay'ee nyaata. Atillee yoo namatti ergitu baay'ee nyaata. Yoo nama faana viidiyoo haasoftullee baay'ee nyaata jechuudha karaa iimoo. Kanaafuu birrii 65 haga waggaa 3 fayyadamee achi booddee gara 110 deebi'ee jechuudha. 110 kana yoo guutu ani yuutuubii kanallee waan fayyadamuuf badaa ji'aan nan gawan malee ani kabiraa qofaatti ka guutu qaba jechuudha. Kanaafuu madaamii kiyya kanaaf jedhee wal dhabaa jira ka jettu tokkos jirti. Waayifaaf jettanii madaamii kana waliin abina hindeewum isin kabirrii keessan guuttattan carra qabeettidha. Dhugaa rabbi isinitti ma'anii ijoollee sadii as dhufaa silkii umayyuu hin qaban. Ka qabdus ni jirti garuu silkii arabitteetu daqiiqaa 30 daqiiqaa 40 ka ta'e hindeewum isa yoo ta'u maatii kiyya faana haasa'aa jiru naratti cufti jettee waayifaa mana keessaa illee ni jira. Silkii arabitti illee jira jechuudha. Ka mana keessaa guutuu fi diddee ka arabitti silkii isheerraa guutisiif jechuudha arabittiin. Kanaafuu ijoollee baay'ee ani waayifaan fayyadamu namitti waayifaan dhawwatte warri jettanii daataa keessan fayyadama birrii keessan. Dhugaa rabbi isinitti ani waa fayyadamaa jiru irraa isinitti hima. Maaliif nama badaa jira jechuun ani mana kanallee waayifaan hin jiru. Mana jaarsaaf jaartii waan ta'eef waayifaan hin jiru gin fooqirra hin jira. Ilmi jaartii kana ni qabaachuu niitiinsa fooqirra jirti ni qabani garuu ishiin jedhani osoo ma waayifaan fooqirra jiru ufuullee ni danda'a. Indoon ka intalli jaartillee ollaa kana ni jirti isheenillee waayifaa qabdi ka isheellee son gibbii keessatti gadi ba'ee inni dhufaa jechuudha. Silkii kiyyarra guyyaa tokko daataa dhangoo uummatee damoosni arabitti hin dhufne haga torbee tokko taa'uu na dabbaree xiqqoo maatii kiyya addaa walaa naaguuti jedhe intaluma jaartii as ollaa kana jirti. Hin didde dhugaa rabbi isinitti bakka rabbiin kun silkii kiyya fuudhee akka hin didde laamaa fi waayifaa naan jette. Kanaafuu ijoolleen baay'een ani osoo waayifaan mana jiru daataa fayyadama osoo waayifaan mana jiru maalii fayyadama ka jettanii isin qofaa miti isiniin jechuu barbaadeen ani mataan kiyya daataa fayyadamu jira. Fakkeenyaaf amma yuutuubii kanarraa viidiyoo waa adda addaa yeroo hojjechaa oolu namoonni baay'een akka waayifaa arabaatiin hojjetu isaan itti fakkaata. Dhugaa rabbi isinitti namoonni na beekan gin ani yeroo sa'aatii yuutuubii kanaa guutellee jechuun inni kun badaa haganattuu birrii nan nyaanne yuutuubiin kiyya inni tokko garuu ijoollee fa'aa irra naa bulaa ture laayivii irra. Dhugaa rabbi isinitti
viidiyoo fajoollee daataa maaliif daata fayyadama waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu nuti ka biyyaa baane waayifaa barbaacha miti maallaqa barbaacha biyyaa baane waan ta'eef osoo mana keessa jiru na uwwatti jettanii aaruu osoo hin taane daataa keessan fayyadamtanii birri xiqqoo hin jiraami. Fakkeenyaaf daataan kun akkati fayyadamtee beek ka birri 65 jira, ka birri 100 jira, ka birri 300 400 aga barbaadde jiraami. Achi keessa ati immoo birri daataa gadi aanaa birri gadi aanaa keessaafuu warri viidiyoon gadhiifne warri tiiktookii kana gadhiifne warri yuutuubiin gadhiifne maal gochuun itti fakkaate ka gadi aanaa shifay an dura sinitti yeroo yuutuubiin jalqabiin dura birri 65 fayyadama ture. Amma aga waa'ee viidiyoo kana fayyadamte xiqqoo irratti nyaatu ka'ee jennaan birri xiqqoo ol kaase malee an dhugaa rabbi birri 65 kaffala jetti kaardii bitaa jechuudha. Birri 65 riyaala biyya kana 65 ji'a tokko nagaha maaliif viidiyoo iimoollee nama faana haasa'u viidiyoolee namatti ergu namallee viidiyoo kana natti ergine iimoo kiyya ofirraa cufee jira. Kanaaf yoo ofii keessan nuti ka biyyaa baane kaayyoo keenya barbaacha maallaqa barbaacha of guddisuuf jijjiirudha malee waayifaa si dhawwattee dhiistee kanatti sammuun keessan biizii ta'uu hin qabu jechuudha. Tarii ijoolleen haaraa maree uftan fakkeenyaaf waayifaa manatti argitanii yeroo isheen noo jettee isin diddu isin aarsuu danda'a. Noo isin bichaa miti dhugaa rabbi isin bichaa miti. Kanaaf warri waayifaa qabdan isin carra qabeessa warri waayifaa hin qabne garuu koomentii nama lamamu sadii argeetanii kanaaf hin deebise. Ijoollee baay'ee rabbii jedhii nu deebisi waayifaa soo mana keessa jiru akkatti fayyadamna akka jedha fa'itu jira. Kanaafuu ittiin dubbatina isheen sin diddeemi isheen waa beektuuf sin diddeemi isheen osoo waayifaa mana jiru lakkii birrii keetiin fayyadame isiniin jetteemi. Kanaafuu ammasoo ol kaatanii noo waayifaa malee jiraachuu hin danda'u waayifaa malee hojjechuu hin danda'u otoo jettanii isa caalutti yookaan kaayyoo keessan karaatti hafuu waan danda'uufi dhiistanii waayifaa isaatti dhiiftanii daataa keessan qoxxobachaa xiqqoo irraa hin jiraame yeroo dabbaramtan xiqqoo nama faasa yeroo kaan immoo sammuu keessan hojii keessan irratti biizii godhacha hojjetachuu dandeessuun jechuu barbaada. Kanaafuu gaaffiin keessan sinii deebi'ee jira jedhee yaada. Gaafa akkanatti wal ilaallu yookaas immoo kolfinee haasofnu waan bakka bashannanneet mana arabaa kana keessa waayifaan kan isaanii ta'e waan hundi kan isaanii ta'e akkasitti ijoolleen nama fudhachuu dandeessanii. Kanaafuu isinitti dhagahamini isiniin jechuu barbaade kaayyoo biyyaa baatanii fi beekuu qabdan malee kaayyoo inni jalqabaa nuti ani dhugaa rabbi isinitti amma yuutuubii bane yuutuubii kanarraa haasa'uu osoo hin taane silkii qabachuu osoo hin taane kaayyoon kiyya yeroo biyyaa bahe silkii umayyuu hin barbaadudha. Silkii ani inda'uun waggaa 4 silkii hin qabanne illee dhugaa rabbi isinitti waggaa 4 fa silkii hin qabanne hin barbaanne illee. Kanaafuu amma kaayyoo keessan xiqqoo galma gahatanitti xiqqoo kaayyoon keessan isinirraa hin jiraamere gar tokkotti xiqqoo wanti isin hin jirti arabni kana uwwatte arabni waayifaa na uwwatte arabni silkii akka ani godhanni maal na uwwatte daataa kee fayyadami jette warri daataa fayyadame arabni isin jette isin carra qabeetti carra qabeetti anumaa waayifaa itti laachuu diddee hansheellee birrii isheetiin guutuu fi diddee siqaa agarsiistu jira ijoollee. Kanaafuu sammuu keessa waan akkasitti qabachuu yookaas immoo anis ay carraakoo ay namoonni tokko maal jedhan beektu ay carraakoo isa biyyaa na baase ay biyya ormaa beeknee biyyaa baane inda'uun biyya ormaa keetti kabajaa qabaachuu isi biyya keetti kabajaan hin jiru garuu biyya namaa kana keessatti iyyuu kabajni irra jira jedhee yaadan dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu ijoolleen waan akkasii waa'ee waayifaatti sammuun keessan biizii isin hin ta'in jechuu barbaada. Hunda keenyatu daataa fayyadamaa jiran karaa dhuunfaa kiyyaa isinitti himeera namoonni waayifaa fayyadamtan isin carra qabeeyyiidha dhugaa rabbi warri waayifaa fayyadamtan malee kaa isin eebba qabdani bara dhugaa rabbi isin eebba qabdani.